Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta badaante? Maal sii haa fidu ree, maal barbaadda mee? Maal ajajatta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee buna tokko naa fidi. Viidiyoo akka reefuu isin argitan kana film kaartoonii jechuun walitti qanamaa bartanii kan akka diraamaatti dalagamu kana hedduu argaa jirtan jechuu, afaan Amaaraatis ta'e afaan biraatiin illee arguu jirtan samoona, garuu akka itti dalagan hundi keessanuu yookaan baay'inni keessan hin beektan jedhee yaada. Har'a ammoo akka waan kana itti dalagan isinin mul'isuu dhufe, kottaa na wajjin tura. Aappiin sila irratti waan kun dalagamu bilbiluma keessan ka harka qabattan irratti buufachuu dandeettan. Aappiin gabaabinaan isa buufachuuf Play Store ma dhayxanii, maqaa isaa kana, kunoo isa kana dhayxanii buufattanii, eegas ammoo email isin barbaachisu wala akaawuntii wala shay, akkanuma misirra tuyxanii bantan jechuudha. Akka amma aappiin akkana banamee jira. Isin amma diraamaa tokko yookaan film kaartoonii tokko dalaguuf gubbama kana bakka boora kana gad tuyxanii create video. Tayyib, amma asitti bakka itti diraamaa isin hojjechuu feetan jechuu, jalqaba viidiyoo amma kunoo wayita waraabamu wanni tokko bakka hedduutti addaan murama jechuu. Kaatii hedduu qaba jechuu. Amma kaatiin awwalaa kuni bakkiin itti viidiyoo kana waraabuu barbaaddu bakka kana gad tuyxanii filattan jechuu. Kaafee yoo barbaaddan kaafeerraa un filattan, as keessaa wantoota kanneen keessaa filattanii, nuti kaafee haa filannu. Kaafee duratti amma maal isiniin jedha, nama feetanii kaafee kana keessa yaani ka isin keettan malee, fakkeenyaaf amma namoota kaafee kana keessa taa'u zahmaan akka jirutti isinii gale, yookaan ammoo hin barbaadu nama tokko faa jettaniin qullaa gootan jechuu kaafee. Jala kanatti amma aktara jechuu, aktara isin filattan jechuu. Aktarri amma fakkeenyaaf asitti masalan nama magaala kana haa filannu, asitti Iskootii kanan filannaa, maqaan isaa Iskoot asirratti. Taayib, Iskootiin kun bakka kam haa taa'u feetan? Amma maqaa isaa duratti bakka argitan kanatti bakka inni taa'u filattan jechuudha. Fakkeenyaaf, taayib, waan bara irra teechisne jechuu, bakka kana argitanii bakka kana teechisne, yookaan ammoo kaash bakka kaasheerii kana akka yaani nama gurgurutti. Garuu inni wanni waan ta'eef uffanni isaa nama as keessa dalagu waan hin fakkaanneef, isin fiddanii yookaan as dhaabdan kaasheerii dura, yookaan ammoo as dhaabdan, bakka feetan barrii bira faa dhaabuu dandeettan, yookaan xaawulaa irra teechistan, xaawulaa garanaa garana akkanatti filattan jechuu, bakka inni taa'u. Taa'umsa isaa, bakka isaa, maqama isaa duratti filattan jechuu. Tayyib. Ammallee aktara biraa haa filannu jechuu. Aktara biraa nama lama goona. Ishii kun masalan ka astanagaajii moo maal jettanii isin ka dhufee waan ati hin feetu maa inni jedhuun. Tayyib. Isallee bakka dhaabatu faa filuufii dandeettan. Yookaan isa wajjin teechistaniyyuu. Tamaam. Akka barbaaddan, garuu bakka inni taa'u kana taa'uu hin danda'u. Isin galee kanatti bakka inni dhaabatu filtaniif. Tayyib, eega filtanii jettan bakka inni dhaabatu, amma akkanatti kaameeraan viidiyoo kaameeraa kana bakka kamii haa waraabuu feetan jechuudha. Kaameeraa bakka kana gattuutanii bakka kaameeraa kana kunoo amma kaameeraan barri irraa as, fakkeenyaaf amma kaameeraa bakka isii jijjiiruuf moving yaani sossocho'aa, kaameeraa isii sochootu akkana haa dhuftu moo bitaarraa mirga, mirgarraa bita moo bakkuma tokko akkanumatti kaameeraan haa dhaabatu, masalan gara barriirraa akkana mul'isifaa jettanii, yookaan ammoo la akkana garanarraa akkana mul'isi jettanii, fuula isaa alaa tuul isiniif fida. Jalaa fi gubbaan isinii fida, yaani at looking at jedhu kana, ka awwalaa ka gubbaa kun bakka irraa laaltu, kaameraan bakka irraa mul'atu. Asitti ammoo waan mul'isu, yaani kaameraan kun garam mul'isa jala kanaan jechuudha. Table wala table left, table right, yaani in filatta. Tayyib, kaameraa eega filannee jennee, bakka jala kanatti bakka aarmaa shaa wanni qabu kana, shaatingii jechuu, isa kana yoo gattuutan asitti sagalee nama waan inni haasa'uu qabu jechuu, aktara filattanii, fakkeenyaaf Samiiriin kuni astanagaajiidha. Iskootiin ammoo ka taa'u kana. Tayyib, ka taa'u kana sagalee isaa fakkeenyaaf amma asirratti tuyxanii bakka diimaa kana yoo tuyxan sagalee isaa jechuu waraabna. Sagalee isaa waan silaa inni haasa'uu hedu waraabne jechuu. Ta'e amma sagalee isaa waraabne, ammallee jala kana isuma tuyxanii akka masalan ketti aanu kun dubbatuuf jechuu. Yaani astanagaadiin kun haa dubbatuuf. Maqaa isaa hin filla Samiir jennaani, eegasii masalan Samiiriin kun harakaa haa godhu yoo feetan, fakkeenyaaf sochii addaa yookaan ammoo sa'atii akka laaluu harakaa, yani harka nafa isaa sossochoosuu yoo barbaaddan, maqama isaa duratti wanta silaa gochuu qabu yani harakaa waliin asitti filattanii eegasii sagalee irratti dabaltan jechuudha. Kunillee addatti ka jechuun aktiin marti addatti kaameraa addaa qaba. Yani kaameraa gara isaa deebisuuf, fakkeenyaaf bakka kaameraa kana gad tuqxan, fuula isaa deebistan asitti. Yanni amma yoo inni ka haasayu taate, kalaas, kaameraan gara isaa deebi'a. Wayita inni haasa'u. Eegas amma taraa kaanitti yoo deebisne, ammallee sagalee kaan filannee jechuu, asitti illee sochii itti goonee jechuu, harkaan akkana harkaa godhaa. Isinii galee? Akka argitan kanatti kaameraallee isatti deebistanii sagalee irratti martan jechuu. Amma masalan kaameraan akkanatti bakka barbaaddan, yaani kaameraan akka wanniitti akka kaaffee guutuutti adda kan mul'isamu jira. Eega inni dubbachuu jalqaballee adda kan mul'isu jira. Tamaam. Jala kana ammoo jarasa kanaa sagaleedha. Sagalee yaani ayi soot masalan akshinii addaa sagalee amma isin agarsiisa. Waa. Akka ageettan kana sagalee yaani wanni faayidaa hin qabu, kuni isin hin fayyadu. Muuziqaa irratti dabaluu hin dandeettanii, muuziqaa gammachuu, barreeffama irratti dabaluu dandeettan, waan silaa amma irraa dubbataa jirtan kana barreeffama isinii galee asirratti. Yaani appilikeeshinii nama hin dhibu. Egaa amma fakkeenyaaf kaatii awwalaa kana geessitan, kaatii biraa fakkeenya bakka biraatti, amma waan kaafee geessitanii bakka biraatti, masalan kun hin jiraa miiree, namni film kaartoonii dalagu bakka hunda, bakka hedduutti wanni isaanii waraabama jechuudha. Isin ammoo jala kana yoo tuqxan bakka biraa gara biraatti ganaa filattanii. Fakkeenyaaf amma nuti asitti masalan mana nyaataa akka biraa dhaqanii jechuudha. Guddaa akkasan caalu kaafee miti, reestoorantii mana nyaataati kun. Yookaan ammoo reestoorantii miti, masalan manatti jechuudha, manatti galanii TV biratti, TV duratti. Yookaan ammoo akkanumatti bakka qullaa adii isin hin filattan, as keessaa jijjiirtanii bootaa jechuudha. Appilikeeshinii yaani waan hunda akka isinii banuuf maallaqa kafaltanii, akka inni maallaqa isin gaafanneef ammoo appilikeeshina ka akkasiisan telegiraama kiyya irratti isinii dabarsa. Ammaaf namni barbaadu Play Store irraa dhaqee hin buufata. Namni immoo ka maallaqaan kafalame yoo barbaaddan telegiraama kiyya dhaqxanii buufattan. Telegiraama kiyya argachuuf ammoo linkii isaa yuutuubii kiyya jalan kaaya. Tiktookii irraan ammoo linkii kiyya piroofaayilii kiyya irra jira. Warri feesbuukaallee piroofaayilii kiyya jala argata. Yookaan ammoo telegiraama dhaqxanii maqaa kiyya Azuuz Maamii jettanii yoo barreessitan hin argattan jechuudha. Akkasanii wanti isiniin ganii yoo jiraate, ani gabaabseetiin ifa isinii godhe waan ta'eef natti illee hin mufatina. Appilikeeshinii yaani diqqoo isii nama obsa qabu barbaachisa. Kanaafuu akkaataa itti fayyadamtan waan garii fumaa teessanii akkasumatti goroggortanii irratti barachuu dandeettanii. Namni fakkeenyaaf komedii, namni yaada adda addaa qabu kan sammuun isaa masalan kunoo namni garii waan diraamaa kana dandeettii qabaa, garuu ittiin mijjooyinii fi isaati hojjechuu, bakka inni bakka nama hedduu bu'ee sagalee qofaan jijjiiratee hojjechuu danda'a. Akkasanii itti fayyadamaa, galatoomaa isin jedha.